oduun keenyatti fufeera. Gochi dargaggoota muraasaan ogeessa fayyaa Waaqoo Kadir irratti raawwatame duudhaa hawaasa keenyaa bakka hin bu'uu jedhan jiraattonni bulchiinsa magaalaa Roobee. Dargaggoota ogeessa fayyaa gamtaan reeban to'achuusaa waajjirri poolisii bulchiinsa magaalaa Roobee beeksise. Muhammad Nageessoo bal'ina isaa qopheesse. Obbo Waaqoo Kadir jedhamu bara 1978 ogummaa fayyaan qaxaramanii waggaa 40 ol ogummaa kanaan uummata isaanii tajaajiluu dubbatan amma godina Baalee Bahaa aanaa Raayituu jiraatu guyyaa kaleessaa dargaggootni gamtaan yoo isaan reeban toora miidiyaa hawaasaa irraa mul'ate dhimma kanarratti OBN waliin turtii taasisaniin akkas jedhan. Waggaa 40 fi ji'a tokko tajaajileetiin jedhe jechaadha mana mootummaa eega soorama baheetiin jedhe ji'a tokko anammo ka baay'ee na gaddisiiseetiin jedhe ka haamilee akka malee na dhayeetiin jedhe taatee kaleessa fada konkolaataatti narratti ta'eetiin jedhe sun baay'ee na gaddisiisa. Haamilee kiyya baay'ee na tuqeetiin. Dargaggootni miidhaa isaan irraan gahan to'atamuu isaanii gammachuu qaban himanii tarkaanfii barsiisaa akka fudhatamu abdii qabaachuu dubbatan. Anillee hawaasuma kanaaf jiraataatiin hin ture umrii kiyya guutuu. Waajjirratti illee gara faayidaa qabdutti illee hin jijjiiran. Amma dhimmi ilaalamaatiin hin jira ijoolleen warri kaleessa gareedhaan yookiin guruppiidhaan rakkoo akkasii narraan gahaatiin turan kun to'atamanii ijaan argaatiin hin ture. Waan mootummaan jiruuf mootummaan waan fe'e